ORO ART Daawwadha. Jaalatamtoota ORO ART akkam jirtu nagaa fayyaa keessanis hin jaalladhamu. Osoo karaa deemuun jirutti yaadannoo turii takka argare. Dhageessee arguu baatte waan baadiyyaan taate caqaasee siif hima himayyoo sii galte. Baadiyyaa jettee kanatti dhoytu yooni nikkaananise uumatti waan jaalatu. Ijoollee baadiyyaa faaya baadiyyaan dhaloota keenya hundee keenya jireenya keenya ijoollee baadiyyaa siniin jaalladha. Kanaafuu baadhaan dhala ijoollee baadiyyaa yaadannoo turii takkaan isin daawwachiisaa daawwadhaa. ORO ART Durduri takka yeroo looni yeroo re'eefatisu ijoolleedhaan guyyaa guutuu Wal'aansoo irra oolaa mukarraa utaalaa oolaa dhiitichaa bakkuma agarrifaa wadhiitaa oolaa ispoortii jallee seera ispoortii kan beeku akka beenetti yaannee fuudhee fara ispoortii dachaataa beeku kan yaadannoo durii san keessaa qabsoo yookiin Wal'aansoo ijoolleen akkana miidhagu hoggara kan jirtu takkaan isin agarsiisaa.
jaaladha family naftaa subscribe like share godha najajjabeessa comment jalatti ammoo yaada babbareedaa gorsa faa comment jalatti gorsa akkas faa godhi jaatti natti walitti nama gorsina quba walitti qaburra quba walitti qabu wayyaa jaallan kiyya kabajamu miidhaan faa ijoollee laa yeroo akkasitti ta'u akkatti namatti tolu dhugaadha baadiyyaa biyya koo biyya dhalootaa koo sirna fagaachuun koo cafaa jiruutii sinna gaafaa ka baadiyyaatis namaan tuuffatiin baadiyyaanis biimaa dhageessee argu baatte waan baadiyyaan taate jagaase sibiinima himayyoo sii galte baadiyyicha jette kanaatti dhoytoytu yooniin eebgadaniise humaatti waan jaaltu.